qabne, kan walitti hin ori'u, kan hudduu walitti hin galle, baatii namni xilaata isaatiif dhiifama godhee walii dhiise, baatii tana dhaammachaa jirra. بعد أن كنا منذ أيام قليلة نقول guyyaa muraasa dura, guyyaa 28 dura, نقول jechaa turre: مرحبا بك يا رمضان, baga nagayaan dhufte yaa Ramadaan. مرحبا بك يا شهر القرآن, baga nagayaan dhufte yaa baatii quraanaa jechaa turre. وها نحن اليوم, amma immoo kunoo, نقف لنودعه ونقول له, amma kunoo yeroo tanatti quba tokko irra dhaabbannee itti dhaammachuu jirra. ونقول له, isaan jechaa jirra, bakka jecha dheengaddaasan buufne: السلام عليك يا شهرنا المبارك, nagayni sirratti haa jiraatu yaa baatii kabajamtu. سلام الله عليك يا شهر رمضان, nagayni sirratti haa jiraatu yaa baatii ramadaana. سلام الله عليك يا شهر الصيام والقيام وتلاوة القرآن, yaa baatii guyyaan isii soomana, tan halkan sii dhaabbata, ta arraanni ilma namaa quraana dubbisu, nagayni Rabbi sirratti haa jiraatu. سلام الله عليك يا شهر التجاوز, yaa baatii irra walii kutinsaa, kan namni mancaan wal barbaadu, mana murtii wal dhaabu, bultiin facaatu keeysatti toltu, nagayni Rabbi sirratti haa jiraatu. Mancaa lafa kaayee walii dhiifama godhee, waliin maramee, ulee lafa kaayatee walii dhiifama godhee, عفونا لله waliin je'ee baatii tanas seene, nagayni Rabbi sirratti haa jiraatu yaa baatii araaramaa. سلام الله عليك يا شهر البركة, yaa baatii wanni kiishaa namaa xiqqishoon namaa barakattu, tamanaa namaa barakattu, nagayni sirratti haa jiraatu. Yaa baatii tola oolinsaa, tan makluuni walii tola oolu, makluuni makluuqaaf tola oolu. سلام الله عليك يا شهر الأمان, yaa baatii nageenyaa, nagayni Rabbi sirratti haa jiraatu, ka waliigalaattis akka dhuunfaattis, yaa baatii nageenyaa. كنت للعاصين حبسا, warra dilaaweef gaashireedha turte, walina warra si keessa Rabbi sodaatuuf booharti turte, siin booharaa turan. Warri dilaawee diliirraan buqqa'in kan tawbatin ammoo gaashireedha turteef nama saniif. سلام الله عليك يا شهر التراويح, سلام الله عليك يا شهر الصيام والتهجد, yaa baatii xiqqaa guddaan sodaa takkaan maletti halkan sa'aa 8 lafaa ka'ee, daa'imni, dubartiin, joolleen gara masgidaa yaatu tahajjudaaf, osoo baallirraan bu'in salaattee mana galtu. Kanaa dhaabbadhaan jenne, kana qaceelchaan jenne, yaa baatii kanaa nagayni sirratti haa jiraatu. Bar waan jaaniiniitu hin jirre malee silaa nagayan barbaaddu isin namuma waa nama waa walit dhaammatu akkana waliin ja'a jechumaafi. سلام الله عليك يا شهر الأنوار والمصابيح, yaa baatii halkan sii guyyaadha, guyyaan sii guyyaa, nagayna sirratti haa jiraatu. فيا ليت شعري هل تعود أيامك أو لا تعود, wayyaa gaabbiitii yasheenaato dhiiroo, ni deebitaa? Deebi'uuf teeysaa yaa baatii ramadaana? Guyyaan kee kun ni deebi'a? Halkan kee kunoo ni deebi'a? وهل إذا عادت أيامك, ati deebi'uun kee waa nafu, ni deebitaati? فسنكون في الوجود, dhiiroo nuti yoo si keessa argamuuf teenya gaafasan ati numa deebita, waa nafu deebinsi kee hanga qiyaamaan taatutti numa deebitaati. Nuti yoo si eeynaa hiree carraa si eeguu ni qabnaa? Nuti nama si eegu mookkami? وننافس أهل الركوع والسجود, dhiiroo nuti hiree deebi'uu harkanneeti warra salaatu wajjii wal dorgomuu harkachuuf teenya. Warra soomanuu wajjiin deebinee soomanuu argachuuf teenyaa nuti. Aw sanakuunu qad inxabaqat calayna alluxuud moo qabri galleeti laadiin nu cufamuu taa osoo ati nutti hin dhufne yaa baatii ramadaanaa. Wamazzaqana albilaa wadduud cicciramneeti tortorree raammoo Dhihana raammoo ta'uu teenya moo osoo ati nutti hin deebine akkami dhiiro kanaan na yaachisa. Fayaa asafa alaa rahiilika yaa Ramadaan ati nu yaachifta nu biraa fe'achuu keetirratti duyda nu galtee kanumatti nu akka duraanii sanitti deebi'uu taa'u nu akkanatti ni jirraa hin jirruun beeyne Kanaan na yaachisaan. Gayra muwadda'in wadda'naak osoo hin jaalatin si dhaammachaa jirra. Osoo hin jaalatin osoo nu bira bubbuluu feetu si dhaammachaa jirra. Katti gammadu munaafiq bawutti bawutti ka gammadu nama duraanuu isiin feene. Kaana nahaaruka sadaqatan wa siyaamaa guyyaan kee bar soomanaa fi sadaqachuudha ture bar. Walayluka qiraa'atan wa qiyaamaa halkan kee dhaabbataa fi quraana dubbisuudha ture. Halkan kee kana ture bar. Facalayka minnaa tahiyyatan wa salaamaa nuti gama keenyaa sirratti haa jiraatu nagayaa fi rahmanni sirratti haa jiraatu. Wahuma namni wal biraa deemu ju'u siin jenna. Ikhwata limaan faramadaanu suuqun intasaba ramadaanni magaalaa dhaabbatte takka baazara jettan san magaalaa dhaabbatte takka summan fadda eeganaa ka adda galu jechuudha magaalaa Magaalaa takka ta yeroof dhaabbatte ta adda facaatu. Rabiha fiihi man rabih ka tirfii barbaacha duraan manaa bahee dalagatees tirfaawe wa khasira fiihi man khasir ka hoongawees hoonga'e magaalaa tanarraa magaalaa dhaabbattee faca'uu deemtu tanarraa. ربح فيه السائمون القائمون الذاكرون السابقون بالخيرات Milkaawe kun warri soomana isaanii soomane akka himame sanitti ka dhaabbate akka Rabbiin nabi Muhammad arraata nabi Muhammadin Rabbiin himetti ka Rabbi zakkare arraba isaatiin ka gara kheyriidhaa dabre sun milkaawe magaalaa tanarraa tirfaawe sun. وخسر فيه الغافلون الساهون اللاهون المقصرون هونغوه namni dagate ka dagamee baatii tana daguudhaan dabarse waan hin taane irratti akkaataa hin taane irratti ka dabarse kuma reefu jaansanitti wahuma khayrii ta silaa laalamuu qabdu san ifii dalagachuu dhiisee kalaale ka magaalaa tanarraa dagate kasaarame talise laafate فهنيئا لمن سام رمضان إيمانا واحتسابا ويا gammachuu waadas nama godha namni iimaanaan ramadaana soomane rabbi irra gimmidate waadas nama godha فغفر له ما تقدم ka rabbiin dilii dabarte irraa maare waa tolee فهنيئا لمن قام رمضان إيمانا واحتسابا Waa das nama godhaa waa tolee namni ramadaana keessa iimaanaan rabbi irra gimmidatee dhaabbate faghufira lah ka rabbiin isaaf araarame. Fahaniyan liman qaama leeylatal qadri iimaanan wahtisaabaa waa tolee namni halkan leeylatal qadrii raka'aanni tokko irraa fuudhame takkaa wanni inni dubbate wanni inni salaattate irraa fuudhamte waa tolee sun. Rabbiin dilii isaa isaa maare. Fahanii'an liman kharaja min ramadaana waqad ghufirat dhunuubuh waa tolee namni ramadaanni biraa bahe biraa deeme isaa diliin isaa isaaf araaramamte namni ramadaanni biraa deeme waa tolee wa kathurat hasanaatu namni toltuun isaa baay'atteef waa tolee wa rufi'at darajaatu namni sadarkaan isaa isaaf ol kaate ramadaana kana keessa waa tolee wa uctiqat raqabatu namni rabbiin gateetii isaa ibiddarraa walaba godhe maatii isaa ibiddarraa walaba godheef ilmaan isaa ibiddarraa walaba godheef waa tolee أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. أمة الإسلام، obboleeyyan islaamaa, baatiin ramadaanaa kutte. Akkatti nu biraa kutte numaaf beeka. Numa ka guyyaa ramadaana lafaa fuunu, ramadaana lafaa fuudhe kun warra guyyaa 28iitiin jirru numaaf beeka akka itti isin nu biraa deemte. Keessummaan tun waani galchuu teessu tokkoon tokkoon keenya numa beeyna. Ummata islaam, ammoo nutillee mallattoo ramadaanni baranaa nurraa fuudhame, nurraa qeebalame, dhaabbanni nurraa qeebalame wanni beeynuun dalagummaan kheyriidhaa waliin nu dhaabbatuudha. Baatiin shawwaala guyyaa jahaffaa san isa jala darbu akka nama hifatetti firraa dhiisuudhaa miti. Namni baatii ramadaanaa isa hifachiifte shawwaaluma dhiisa jaannii bar dura. Ka baatiin ramadaanaa harkaa baate, ka baatiin ramadaanaa hangatti kutten arkin eegeesan dhaqqabata, sanuma jala darba. Kanaan goolabuudha qabna. Nutis dalagaan teenya dalagaa dhaluudha qabdi, obboleettii qabaachuudha qabdi, nu harkaa cituu hin qabdu. ومن الإحسان الذي نختم به رمضان، toltuu ramadaana kanaan goolabnu، ونفتتح به ما بعده، tan baatii ramadaanaa booda baatii dhuftuun bannu, baatii irraa زكاة الفطر, zakaa fitriidhaa ta'uudha qaba. Guyyaa takkaffaa shawwaal jechuun guyyaa iidaa fitriin eegaluu qabna. التي يؤديها المسلم صبيحة يوم العيد، kan muslimni isii geggeessu fixrii tana ganama iidaa, iidaan duratti ka geggeessu saniin qeebaluu qabna. أو قبل يوم العيد بيوم أو يومين، takkaa'u guyyaa iidaa dura guyyaa tokko, guyyaa lama arrarraa kaafne jechuudha. Arra 28, boru 29. Guyyaa kana culamaan warratti haajame san nyaachisuudhaaf fixriin bakka silaa barbaachisu siquu qabdii jedhan ulamaayin. Guyyaa 28, guyyaa 29 jechuudha. Hanga ganama iidaatti jechuun iida duratti. ففي الصحيحين عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فرض زكاة الفطر صاعا من تمر. زكاة فطر نبي محمد عليه الصلاة والسلام dirqama sii himee jira. Suguuda tokko ka timira irraa ta'e, takkaa'u garbuurraa yookaan qamadiirraa, على كل حر أو عبيد, bilisaa fi gabra irratti, dhiiraa dhalaa irratti, xiqqaa guddaa irratti dirqama taatee jirti isiin tun jechuudha. Ulamaan akki jedhan, ulfi garaa jiru abbaan fedhiyyoo irraa baase rakkoon qabu, yoo ammoo hin dahin waajibaa miti, lafa gabbuunaan ammoo waajiba akkana jedhan ulamaayin. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر. نبي محمد dirqama godhe zakaa fitriidhaa kana. Wanni godheef hikmaan siidhaa طهرة للصائم, namticha soomana qabu kana qulqulleessuudhaafi. Nama akii nama ni mucucaata, namni ramadaana keessaasi jechaanis gochaanis ni mucucaata. Saa'imee namticha soomana qabu, gabrittii soomana qabdu qulqulleessuudhaafi. من اللغو والرفث, kanaafi godhamte. Soomana keessa haasawni tokko tokko kan taane nama harkaa bahu ni argama, isa san haquudhaafi. وطعمة للمساكين, harka qalleeyyii nyaachisuudhaaf immaas. Hadiisa biraa, hadiisa kana jabeessu. Guyyaan iidaa guyyaa gammachuudhaati, guyyaa miskiinninis gammachuu qooddachuu qabu. أغنوهم, ilmaan miskiinaa harka qalleeyyii kana duroomsa. Ganda keessa yaa'anii guyyaa san nyaata yookaan dhoortoo jecha ganda keessa yaa'anii gammachuu tana qooddachuu dhabuurra isaan duroomsa. Kaayyoon siidhaa kana hadiisa kanaa wajjiin wal jabeessa. Akka isaan gandarra yaane harka qalleeyyiin kunis gammachuu harkachuu qabani, gammachuun itti seenuudha qabdiya. Kanaaf godhamee jechuudha. Kanaaf Man addaahaa qabla salaati, namni osoo dirree iidaan dhaqin osoon salaatin kennate, fahiyya zakaatun maqbuulatun, isiin tun zakaa sunnaa nabii gaxxamte. Waman addaahaa bacda salaa, salaata dhaqqabadheetiin salaata irraa deebi'ee isii kennaa je'ee namni isii mana dhiisee dirree iidaa dhaqe, fahiyya sadaqatun min assadaqaat, fixriidhaa miti, sadaquma yoggaa taan kennatu sani. Kanaaf ammarraa kaafnee itti yaaduudha qabna. Nama tokkoofis kennamuu ni taati, hiruudhaanis ni taha. Ammoo qaalii imaamaa dhageeffatanii akkasitti deemuunis barbaachisaadha. Isiin ammoo waajiba nama hundaan kennamtu, islaama qofaaf kennamti, muslimaaf kennamti. Sadaqaan tuun hundaafuu ni taati. Sadaqaan waajibaa takka zakaa horiidhaa, takka fixriidhaa muslimaaf takkaa'uu islaamaaf malee hin taatu. Kana beeynee itti yaadda'uudha qabna. Alaa sallu wa sallimu alal mabuuthi rahmatan lil aalamiin. Faqad amarakum Allahu bidhaalika biqawlih inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabiy yaa ayyuha alladhiina aamanuu salluu alayhi wa sallimuu tasliima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala aali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعل صيامنا صيام الصائمين، واجعل قيامنا قيام القائمين، واجعل ركوعنا ركوع الراكعين، واجعل سجودنا سجود الساجدين، وارفع درجاتنا إلى أعلى عليين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا المسلمين من النار. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما. يا حي يا قيوم، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، ارحمنا رحمة تغنينا عن رحمة أمن سواك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله.